بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد وبلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لام صبولما ولف دبرس الجرة لام سن أرانتنا كبر في حاتي أنس رضي الله عنه لام سبريدا بروم سبريدا ورسي دوا بليانكي. لما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة هجني في إرجما ربي عليه الصلاة والسلام مكة را مدينة قداني كما مدينة بقت إرجما ربي عليه الصلاة والسلام نمنهم دينو مسلمني مدينة جرو إرجما ربي عليه الصلاة والسلام رفني خنالي أدى أدى خنتشو سينا خأفتك أبو فت صدقتا وفت رسول عليه الصلاة والسلام هدية خنا خطبينك أبو خهوريك أبو خمالك أبو هم دينو نما إرجما ربي عليه الصلاة والسلام رفني هدية خنا خنني في رقم ربي عليه الصلاة والسلام. هاتي أنس يروسن أنس تكشادا وان خنو تبدي إمو صحابة أمة خيسا أمة إرقم ربي تفاون دخلني خيسا هفون برباني اتيادي مجايسي تكشا خنا أنس رضي الله عنه إرقم ربي عليه الصلاة والسلام برد افتي حركة أبدي يا إرقم ربي ربي في جتش مجاخنا سيف خني مجانكون سيا خدمو جتين إرقم ربيتنا عليه الصلاة والسلام. أكستي أنس رضي الله عنه يرو دير توداف إرقم ربي عليه الصلاة والسلام خدمي إرقم ربي رادواي فلتدوب بلينكية. هاتي أنس ما نبرسي في أسرة جالل إسين دين إسلام في قبضو حتى مجايسي تكشها أكدينا في خلتو قوتي دوب بلينكية. خنا برباچي سدوب بلين أرانتنا جالل خنا تدبمي دين إسلاما چنا dhaabachuu waan qaban yoonif qabeenya hin qabaanne ilmaanis lubbuudhaanis xiqqoorra hanqa gudduutti diin islaamaa bira dhaabbachuutu yeroo har'aan tanaa dhabame duuba baleeyyan kiyya. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam man jahaza ghaziyan faqad ghaza. Nama jihaada deemu tokko namni qopheessee waraana kanneef waanuma takkaanuu namni jihaadaaf deemu tokko namni waan takkaan gargaare jaa akka nama jihaada san deemee duuleeti jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Duuba baleeyyan kiyya nama da'awaa godhu haa gargaarru yooni fi da'awaa fi godhuu dadhabne nama da'awaa godhu haa gargaarru amantii islaamaa haa jaalannu amantii islaamaa karaa hedduun cinaa dhaabbachuu dandeenya gama qabeenyaatiin gama beekumsaatiin gama adda addaatiin amantii islaamaa cinaa dhaabbannee amantii islaamaa maqaa isii haa lafaa ol kaafnu amantiin islaamaa sayabqaa maa baqiya alleylu wannahaar halkanii fi guyyaan hanqa addunyaa tana gubbaa jiranitti amantiin islaamaa numa jiraatti anumaaf atiitu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu mokkoree amantii teenyaaf quuqama ni qabnaa nu laalu jira duuba baleessa kiyya yaa obboleetti tiyya. Tanaafuu amantii islaamaa cinaa dhaabbadhu waan dandeessuun amantii islaamaa cinaa dhaabbadhuun siin jaa dhaamsa obbolummaatii warra waan dhageeffatamu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu dhaamsa kana waliif sheer godhaan isiniin jaa wa aakhiru da'waanaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.